Allah yaa jabaa heelaa fi quwwaa si qaba, nuti heelaa fi quwwaallee hin qabnu si qabna, nuun hin dhibini, nurraa qabi waan nu dhibaa. Allah yaa jabaa heelaa fi quwwaa si qaba, nuti heelaa fi quwwaallee hin qabnu si qabna, nuun hin dhibini, nurraa qabi waan nu dhibaa. Eenyu si malee jabaan jabeenyaan if yaame? Warri jabeenyaan if yaame hunduu ni dhume. Huwa al-awwaluhu, jalqaban qabuu Rabbiini. Huwa al-aakhiruhu, turaadha zalaalaminni. Rabbiin dhalchiifne, hin dhalatu gonkuu inni. Tanaaf gabbarraa, gabbartiin tasaa taanaani. Laal faaruu isaatiin tasgabbii gootii qalbiini. Kottu si yaama, yaamamii hin gowwoomini. Allah yaa jabaa heelaa fi quwwaa si qaba, nuti heelaa fi quwwaallee hin qabnu si qabna, nuun hin dhibini, nurraa qabi waan nu dhibaa. Allah yaa jabaa heelaa fi quwwaa si qaba, nuti heelaa fi quwwaallee hin qabnu si qabna, nuun hin dhibini, nurraa qabi waan nu dhibaa. Ghafuurur Rahiim ni tolaaf gabroottan isaati, dhufuu kee fedha si dhiheeysuuf dhufnaanitti. Wallaahu yuriidu an yatuuba alaykum, yaa gabricha koo kootu siif hin dhiisaani. Narraan fagaatiin, narraa fagaatuun si miiti. Daangaa dabartuus guddattee diliin tanteeti. Bakki Rabbirraa itti deeysan eeysa jirti? Tanaaf si yaama, siif toluuf Rabbiin kan keeti. Tanaaf si yaama, siif toluuf Rabbiin kan keeti. Allah yaa jabaa heelaa fi quwwaa si qaba, nuti heelaa fi quwwaallee hin qabnu si qabna, nuun hin dhibini, nurraa qabi waan nu dhibaa. Allah yaa jabaa heelaa fi quwwaa si qaba, nuti heelaa fi quwwaallee hin qabnu si qabna, nuun hin dhibini, nurraa qabi waan nu dhibaa. Khaaliqa samii torbanii fi kan dachiidha, uumaa bareechee laalimee badiicummaadha. Akka waan namaa hanqinan gartuu qobbaadha, asiin sirreessaa hin jettu, duraan guutuudha. Laalimee samii irraa himimee hanquudha, ijjitee xiqqoon gaddeebiti qaanfachaadha. Tanaaf gabbarra, isaaf goona ibaadaadha. Ifiif gabbarre, gamana yaamnaa khalqiidha. Allah yaa jabaa heelaa fi quwwaa si qaba, nuti heelaa fi quwwaallee hin qabnu si qabna, nuun hin dhibini, nurraa qabi waan nu dhibaa. Allah yaa jabaa heelaa fi quwwaa si qaba, nuti heelaa fi quwwaallee hin qabnu si qabna, nuun hin dhibini, nurraa qabi waan nu dhibaa. Yaa mi'aa isii hoggaa Rabbiin sii filate, gabrichi akkasii isa kan jiruu tolfate. Leecalloon isaa hoggaa fuula isaa dhaabbate, yaa Rahmaan kiyya jahee Rabbii isaa waywaate. Humaan sodaatu hoggaa Rabbii isaa arkate, isaa sodaannaan sodaa makhluuqaa lagate, isaa kadhannaan kadaa makhluuqaa baqate. Akkamiin dhabaha duuba gabrichi akkasii bakka waa hundaa irraa arkatan to'asi? Akkamiin dhabaha duuba gabrichi akkasii bakka waa hundaa irraa arkatan to'asi? Allah yaa jabaa heelaa fi quwwaa si qaba, nuti heelaa fi quwwaallee hin qabnu si qabna, nuun hin dhibini, nurraa qabi waan nu dhibaa. Allah yaa jabaa heelaa fi quwwaa si qaba, nuti heelaa fi quwwaallee hin qabnu si qabna, nuun hin dhibini, nurraa qabi waan nu dhibaa. Rahmaanii kiyya yaa kan hoggayyuutu jiru, baga si tahee kan qiyaamaa firdii muru, yaa kan rakkootu na dursee beekee waan jiru, si daffareeti miti hoggaan dogoggoru. Nafseef sheeyxaanni narratti waliif gargaaru. Duraana fudhu akka ibliisni khasaaru. Dogoggora koo nama riyaa kan namaaru. Sihi kan qalbii gabroota hundaa jijjiiru. Sihi kan qalbii gabroota hundaa jijjiiru. Allah yaa jabaa heelaa fi quwwaa si qaba. Nuti heelaa fi quwwaallee hin qabnu si qabna. Nuun hin dhibini nurraa qabi waan nu dhibaa. Allah yaa jabaa heelaa fi quwwaa si qaba. Nuti heelaa fi quwwaallee hin qabnu si qabna. Nuun hin dhibini nurraa qabi waan nu dhibaa. Allah yaa jabaa heelaa fi quwwaa si qaba. Nuti heelaa fi quwwaallee hin qabnu si qabna. Nuun hin dhibini nurraa qabi waan nu dhibaa. Allahu Allahu Alla ya Rahmaani, Allahu Allahu Alla ya Rahmaani, mootummaan zalaalam teetuma aangooni suma dandeyaani. Allahu Allahu Alla ya Rahmaani, Allahu Allahu Alla ya Rahmaani, mootummaan zalaalam teetuma aangooni suma dandeyaani. Bismillaa je'eetiin jalqabaa durarra, maqaa kee kanaatu caala waa hundarra, rakkoon tantoo hundaa siiniin bira tara, sihi abdiin tiyyaa sumaan na gargaara, naatti tuqii ati rabbii koo hadara, kun fayakuuniidhaan balaan baate karra, kunii tee arkachuu tattaafachaan jira, tahi jennaan taatee laallee ijaan garra, asii bakki jabduun hafuun taane irra, meeqaa kophaa isaa taaree bara dheera, xaariin isaa taatee habaa amman suura, bakka baddeen beektaa sochii keenya mara, meenu waliin tahii kophaa nun dhiisinii tootan kadhaanii. Allahu Allahu Alla ya Rahmaani, Allahu Allahu Alla ya Rahmaani, mootummaan zalaalam teetuma aangooni suma dandeyaani. Assalaamu alaykum yaa obboleeyyan diini, as geenye kunootu rahmata isaatiini, kan walii hidhamne funyoo rabbiitiini, barri nu naanneessee asiin nu geenyaani, walitti deebine galata rahmaani, akkamii fi jirtu fayyanaaf qabdani, nagayni badhaadhaa maatii fi waatiini, akkam ja'a silaa gadaan keessan kuni, akkuma durimoo dhufe jijjiiramni, ni beeka rabbiinu waan isin feetani, abshiira akka turraan shilchoodhaa subaanni suma danda'ani. Allahu Allahu Alla ya Rahmaani, Allahu Allahu Alla ya Rahmaani, mootummaan zalaalam teetuma aangooni suma danda'ani. Yaa galmee duratti kan samaa jiru, galmee qabdee teessu waan dhufu waan dabru, atuu quba qabda waan nu dhufu boru, hamtuu toltuu isaa tokkolleen hin baru, waan rabbi galmeessee taa'ee dabre duru, san malee hojjechuuf abbaan fedhe xaaru, wal afeerratanii hangam yoo marmaaru, waanuma dabre san hojiitti jijjiiru, rabbiin kee jiraataan kan zalaalam turu, gabrootan isaa gaarii warra diimmigaaru, toltuu malee hamtuun isaaniin dararu, as boodan garsiiseen waan isaan bararu, duniyaatti gammachuu akhiraattis boru, jiruu malalachuu milkaa'uu waliini suma dandayaani. Allahu Allahu Alla ya Rahmaani, Allahu Allahu Alla ya Rahmaani, mootummaan zalaalam teetuma aangooni suma dandeyaani. Abshiraa yaa warra hin diiniif tumsitani, tumsi keeysan rabbii waa takkan taatani, rakkoo yoo si tuuntees khayriidha keeysini, khayri siif geebatti fedha rabbiitiini, bubbullaan ni gartaa godhii rabbiisani, geedata kee laaltee garaan muratini, rabbiin kee jiraataan mootiin kufne inni hin dhalchuun dhalatu qulqullaawe inni, aqlii teenyaa ulee tansaa dandeettiini, guutuu hin irratne tansaati faaruuni, gargaarsan barbaadu if gayaadha inni suma dandayaani. Allahu Allahu Alla ya Rahmaani. Allahu Allahu Alla yaa Rahmaani mootummaan zalaalam teetuma aangooni suma dandeeyaani. Karaa ittiin arkannu waan feene hunduma dunyaa fi aakhiraas milkii karaa lama isaanii as geenye durii hanga amma haadan cinne jabaa kan Rabbii caalama karaa guddinaati akkaataa misooma xurree daban qabne yaa diinii islaama isaan rakkoo teenya furmaanni arkama milkii hanga arraa milkootayyaa nama alhamdulillaahi firra dhorkaa nicma haqabbaa wallaalee akkan taane jaama neemaa yoo nuuf kenne rabbummaan caalama naamusa sii eeguun nurratti dirqama akka nurra dhiisee waartu zalaalama adabni amantii nurratti dirqama irra deddeebi'ee kana koo dhaamsinii jabaadhaa gartinii. Allahu Allahu Alla yaa Rahmaani Allahu Allahu Alla yaa Rahmaani mootummaan zalaalam teetuma aangooni suma dandeeyaani. Jiraataa zalaalam mootii hundaa oliiti yaa hayyu yaa qayyuum faaruun hundi teeti kan rakkataa furuun karaan hin eynetti gabroottan si eegaa harka kee laaleeti irraa furi Rabbii akka barsiiftetti akkuma ammaan duraa ijji ol ilaalti dabaree wal jalaa hiikkachaadhaa jirti ol ta'uu kee beekaa gabroottan kan keeti gubbaa gam mil'attaa yoomsirraa dhukatti baalli mukaan bu'u osoo ati hin beeynetti xaphiin rooba samii beeyta lakkoofsatti lakkoofsi makluuqaa koonii kee jiruuti baharii fi barraanis bulchiinsa isaati inni nu gabbarru Rabbii akkanaati nurraa furi Rabbii rakkoo teenya sanii suma dandeeyaani. Allahu Allahu Alla yaa Rahmaani Allahu Allahu Alla yaa Rahmaani mootummaan zalaalam teetuma aangooni suma dandeeyaani. Islaamummaa teenya hooggansa jiruudha waan si dhufee maraa furmaanni isiidha erga as qubannee duniyaa tan gubbaadha balaa hedduu qabdii jiruun duniyaadha al takka gammachuu gaafa kaan gadduudha dhabaa fi harkataa dabaa qaceelloodha takkasiif qaceeltii gaafa kaan rakkoodha kana hunda tolchuuf furmaanni sirriidha furmaata harkaa qabaa karaan islaamummaadha jiruu fi jireenya hooggansa dhugaadha qur'aanaaf hadiisaa sirri jabeeffadha jijjiirama dhufu walii tarkaanfadha sadarkaa hundattuu if jala fudhadha rakkoo teenya hundaaf isiidha furmaanni Rabbi dandayaani. Allahu Allahu Alla yaa Rahmaani Allahu Allahu Alla yaa Rahmaani mootummaan zalaalam teetuma aangooni suma dandeeyaani. Hamdii Rabbii galchii kan carraa harkatte islaama ta'uudhaaf maal Rabbii kafalte garii isa dhiisee if dagate kute nama fayyaa fiduu ati isa garte kadhaa Rabbii keetii isatti lakkifte osoo achii deemtu yoo lubbuun si baate wallaahi ati hoggaas Rabbiitti kafarte warra azaabaatii hogga salaakamte bakka iyyurraa qabnaa sheekan waa barate naaf addan baafattu waan dhibaa gaafatte gaafadhuutii barii waan qalbiin shakkite barnoonni waajibaa yoon islaama jette laaftuu dabarsite hin kennin wallaalte siifaa laaffisu gaa Rabbiin kee beekaanii isa dandayaani. Allahu Allahu Alla yaa Rahmaani Allahu Allahu Alla yaa Rahmaani mootummaan zalaalam teetuma aangooni suma dandeeyaani. Ergaan hangas je'ee waan naquu keessani qeebaltii arkadhaa gurra nu gootani ol isin haa fuudhu oli nu fuutani waan hin ja'uun beeku tan baranaa'ani Rabbi haa kafalu galata keeysani rakkataa gargaartan beela nu baaftani nama fira dhabeef kan fira taatani waan hin ja'uun beeku ijji mimmaani abshiraa as booda narraan rakkattani isin irraa guutti tan baranaa suni rakkoo obboleeyyanii iyya dirmattani isiniif dirmata Rabbiin keeysan suni. Kun duraanuu jira Rabbiirraa baaylamni rakkataa gargaarte sin tuqin rakkinni hoggaaniin dubbadhu an waa'ee keeysani waanin ja'un beeku gammachuudhaaf ani harkaan na hollataa naan taa'u qalamni garaa qabbanaawe sin oowwi garaani isinin jaaladha wallaahi duraani daran na dabalte jaalalli teeysani gammachuu gammachuurraan nuuf dabaltani isin haa jaalatu Rabbiin ol tahaani isa dandayaani. Allahu Allahu Allah ya Rahmaani Allahu Allahu Allah ya Rahmaani mootummaan zalaalam teetuma aangooni suma dandayaani. Ergaan hangas je'e waan naquu keessani qeebaltii arkadhaa gurra nu gootani ol isin haa fuudhu oli nu fuutani waanin ja'uun beeku tan baranaani Rabbiin haa kafalu galata keessani rakkataa gargaartan beela nu baaftani nama fira dhabeef kan fira taatani waanin ja'uun beeku ijji imimmaani abshiiraa as booda narraan rakkattani isin irraa guutti tan baranaa suni rakkoo obboleeyyanii iyya dirmattani isiniif dirmata Rabbiin keessan suni kun duraanii jira Rabbiirraa baaylamni rakkataa gargaarte sin tuqin rakkinni hoggaanin dubbadhu awwaa'ee keessani waanin ja'uun beeku gammachuudhaaf ani harkaan na hollata naan taa'uu qalamni garaa qabbanaawee sin oowwin garaani isinin jaaladha wallaahi duraani daran na dabalte jaalalti teeysani gammachuu gammachuu irraa nuuf dabaltani isin haa jaalatu Rabbiin ol tahaani isa dandayaani. Allahu Allahu Allah ya Rahmaani Allahu Allahu Allah ya Rahmaani mootummaan zalaalam teetuma aangooni suma dandayaani. Haadha aladdeeysee dahoof bakka dhabde dahoodha taatee fi huccuu itti qabde ilmaanumaan beeyne tan nyaata beeloyte qonqoo dhiheeysite garaa beela baafte qaama lafa bulee haqqabbanti miite firaasha taatee fi mataa jala bulte mataan sin dhukkubin gurra nutti goote akkamiittiin himaa kheyrii ati hojjette mizaanummaan Rabbii osoo si dubbate si dubbachuun hafuu kheyriin tee guddatte yaa Rabbii koo jabaa yaa Rabbii guddate ummanni keenya kun waan hojjete garte maaliin sitti himaa atuu duraan beeyte ittiin dhiisin Rabbii haajaan ni dhaammate hanga irraa furtu waan inni himate si malee maal qabaa tanaaf si iyyate maalturraa hafeehu yooniif si arkate nama jalaan jiidu sitti irkannaani suma dandayaani. Allahu Allahu Allah ya Rahmaani Allahu Allahu Allah ya Rahmaani mootummaan zalaalam teetuma aangooni suma dandayaani. Allahu Allahu Allah ya Rahmaani Allahu Allahu Allah ya Rahmaani mootummaan zalaalam teetuma aangooni suma dandayaani. Yaa abbaa qabeenyaa kan qabeenya arjoomte waan kennattuun dhabin waan qabdu kennatte hin garre takkaatu kennate rakkate kan osoo kennatu rakkoonsa mudatte hin garreen dabarre milkiintee baay'atte ni jirra agarsiifte baganaaf jiraatte guyyaa kanaaf malee maali faayidaante ni jirra edaanuu bagumaa if garre kan baadiyyaa jiru sangaa isaa gaarre manattiin hambifne limmata waan mure yaa ummata keenyaa waan barana tarre as geenye keenyaa baguma if barre baguma if garre baguma waa tarre waan kennattun dhabin rakkoon sin arkini teetuma aangooni. Allahu Allahu Allah ya Rahmaani Allahu Allahu Allah ya Rahmaani mootummaan zalaalam teetuma aangooni suma dandayaani. Allahu Allahu Allah ya Rahmaani Allahu Allahu Allah ya Rahmaani mootummaan zalaalam teetuma aangooni suma dandayaani. Sheekaniif maguddoo warri waa beeytanii karaa sochii sirrii ummata qeeyxanii Rabbi siif haa saaquu kheyrii hojjettanii kan arke haa himuu akka bareeddanii hoggaa namuu bahee kallattii isaatiin. Qaawa cucuqqaaluu tattaaffii gootanii akka beeytotaattis walitti dhuftanii biyya qindii gootan walitti ijaartanii naaf biyya fayyadaaf kan wal hin dhabini kan faayidaa dhuunfaa jalatti hin maqini waan keenya jettanuu jala fixattanii abaluu abaluu dubbachuudhaaf ani yeroo tunaan fuune malee silaa ani hoggaan tana ja'u afaan koo kanaani keeysi koo akka ja'u osoo nagartanii qomti na ballattee jaalala teeysanii tanaa sanin ja'u na keeysa jirtanii ifiif taruu baadhus isin arkuun tuni akka waan na taate na fakkeeysitanii siifi rakkoo wilii gargar fagaattanii iznii rabbiitiini. Allahu Allahu Allah ya Rahmani Allahu Allahu Allah ya Rahmani mootummaan zalaalam teetuma aangooni soma dandeeyani. Qeerrootoo qeerrensaa mee takka bokkisa keessan hoo gumaachaa akkamitti hin ibsa gaaf namni arjoomu maallaqaaf beekumsa isintu arjoome jireenya lubbuusa gaafa namni kophee miilarraa if baasu isin warra kophee miila waliin baasu keessan kana qoodaa wareegamnin ibsu nagayni mallattoo adda nu taasisu tahuu mirkansitan teeysan tun hin geessu dhaloota qubeedha kan biyya misoomsu gaafa dafqa buusan dhiiga laga yaasu tanaa wanti bayyaan addas hin taasisu gamtoomiinaaf cimee rabbi si haa tiisu akka ta'uu qabdu silaa an sin gorsu naamusni uffataa eenyummaa kee ibsu xurree qaceelloodha tanarraa maqinii suma dandayaani. Allahu Allahu Allah ya Rahmani Allahu Allahu Allah ya Rahmani mootummaan zalaalam teetuma aangooni soma dandeeyani. Allahu Allahu Allah ya Rahmani Allahu Allahu Allah ya Rahmani mootummaan zalaalam teetuma aangooni soma dandayaani. Lafeen jara dabree achiin daaraa taate jettee yeroo dheeraa kan irraa rakkatte dheegaaf lafeen jaraa ulfayeetti taate harmee teeysan tana gaafas waatti hafte deeydee saniitu ilmaan meeqa nyaate obsa fixachiifte kaan biraa fagaate kaanis figga fuute jaratti idaate fooluun itti kaate foolannaan hammaatte asii bakki jabduun nama galaafatte foolutti hammaatteen shakkii nutti buufte ayyadamuu haadha gaafii nutti uumte ayyadaan gayiitu irra wayyaa taate arrammoo wayyaadha nagaan adda baate ni eyna waan dhufaa gaafa ulmaa baate bakka buufti jenne eyna rakkoo sanii suma dandeyaani. Allahu Allahu Allah ya Rahmani Allahu Allahu Allah ya Rahmani mootummaan zalaalam teetuma aangooni soma dandeeyani. Yaa kan harmee saarraa rakkoon fageessite hin haftu kanatti halaala darbamte eeysa dhaqa namni haatitti hammaatte gaafa si dhungattu yooniif si ciniinte gaafa si hammattu yooniif sirra ciifte meeqaan tami gartaa takkaamamtee duute tola kee yoonii fi hammeenya fudhatte eenyuu si amanaa yoo harmee himatte akkam baramiini isirraa mul'atte tanaanii fagaatte bakka hin beekne buute tan rabbiitu caalaa tan namaa yoo hafte akkasuma wajjin garree waan hojjette dirmachuu obboleessaa fagoo qaxxaamurte haati hamtuun qabdu jechuu agarsiifte isiinis akka waan garaan dadhabate ilmaan filuusisuuf copha gunnuunfatte jalassi haa galchuu muchasii dhaasanii suma dandayaani. Allahu Allahu Allah ya Rahmani Allahu Allahu Allah ya Rahmani mootummaan zalaalam teetuma aangooni soma dandeeyani. Akka nabiyyi kee Makka deebisetti biyyee biyya Makkaa akka garsiisetti akka nabi Yuusuf abbaan wal arketti akka nabi Muusaa irra mootomsetti Fir'oona hambisee isa garraqetti mirgaan si haa galchuu biyya teetirratti garaaf sholoqoosii jiraadhu keessatti gaaraaf sholoqoosii jiraadhu keessatti baddaa gammoojjiisii keessa burraaqiiti dhandhami qilleensaa bonaa gannasiiti. Barsiisa isii bareeda daawwiti horiitii horsiisi conadhu waan siiti hin shakkin abshira dhufte karaa jirti kanaan sii kadhadha naaf ja'i aamiini suma dandayaani. Allahu Allahu Allah ya Rahmani Allahu Allahu Allah ya Rahmani mootummaan zalaalam teetuma aangooni suma dandayaani. Yaa obboleeyyan kan koo yaa obbola akhira waanin jechuu fedhe jechuu dhabe jira dahoo waliif tahaa rakkoo wal gargaara wal cinaa dhaabbadhaa tolchaa wal miggaara hin jirru ibseene illaan dhuma jirra bakkarra geenyeehu reefuma if barra iftaan fagoo seete boruu judduu jira abshiraa waan hafees rabbii si gargaara nama waliif tumsee harkataa rabbirra tan baranaa tanaa eegaatumaan jira illaa akka daddafe rabbiin keessi fura galatoomi martuu kan qooddatte irra atiis rakkoo tantee rabbiitu siif jira waan fagoo arkattu arkadhu asirra aaliif ollaa keerraa osoon fagaatinii isa dandayaani. Allahu Allahu Allah ya Rahmani Allahu Allahu Allah ya Rahmani mootummaan zalaalam teetuma aangooni suma dandayaani. Yaa obboleessa kan koo kan dhagayaa jirtu dhaamsa kiyya kanaa yoo raggarte hamtu mufannaadhaan malee akkana gurfattu laalaa jara kanaa rakkoo irraa mul'attu rakkoo kanaa garraan abbaa fedhe taatu dubbachuu fi qabnaa xiqqaattu guddattu jarri keenya tahuun osoo akkasi jirtu keenya tahuu isaanii qofaan dubbatamtu isaanii deeggarsaa warri haqa godhatu jara miidhamaadha yeroo jalqabaatu namayyuu laalaati namuu haa dirmatu fiigaatillee taatu ja'ee tana ani isa dandayaani. Allahu Allahu Allah ya Rahmani Allahu Allahu Allah ya Rahmani mootummaan zalaalam teetuma aangooni suma dandayaani. Haqa jara kanaa hoggaaniif hin ibsu warra sheekanii fi kitaaba qubsiisu sheeka booroo kaayee ifee dirree ciisu dachii takkaaf garii kani wal ajjeesu sheeyni dhufnaan guutuu isiif irraa dhiisu warra ooyruu muree majliisa qubsiisu warra diin rabbiitiif haala mimijjeessu darasaa sheekaatiif qaariyaa kan baasu rakkoo diini dhufnaan lubbuutti hin qaaleessu yaa gabaree teenya rabbi si haa milkeessu dachii haa dhuusaniis haa sirraa hambisu oomisha keetittis gatii si haa baasu abshir hakka keetii rabbiin hin hongeessu rabbi haa hongeessu kan isin xiqqeessu isiniin qubatte sheekaniif kitaabni isa danda'ani. Allahu Allahu Allah ya Rahmani Allahu Allahu Allah ya Rahmani mootummaan zalaalam teetuma aangooni suma dandayaani. Yaa biyyee biyyee maqaan biyya sin himadha hoggaan yaame maqaa kiyya walitti nu qabdee nuuf taate jaarmaya tokkoof tolteem haammaa miita ilmaan ayya si jaalachuun dhiisu ani fifiitiyya si jaalachuu tanaan kaayoo galmaan gaya hubbul waxantuni beek min al-iimaani masgidaaf madrasaa sirra jaarratani si keessa soommanan si keessa furani duniyaa fi akhiraa sirra hojjetani milkii mana lachuu karaan sumarraani jaalachuudha ture nabiyyur rahmaani ammaatte yoo toltees ituma harmeeni harmee harman qabne luysiftu hundaani afaan nahaa kaayo copha isiisani bobbaaf galti teenya hundi sumarraani akkamittuu taati si jaalluu dhabuuni si keessa jiraanna gaaf jirru lubbuuni si keessatti tahaa galti hunda isaanii dhufaaf gala teenya keetuma karaani narraan dhumu guddaa galanni kee ani suma dandayaani. Allahu Allahu Allah ya Rahmani Allahu Allahu Allah ya Rahmani mootummaan zalaalam teetuma aangooni suma dandayaani. Tana yaa biyya too dubbiin tiyyaafteeti abboo fakaa kayyuu warreen nu duraati siitu nurra beekaa waan buufte isaanitti. Gammachiisuu diddee hatta ilmaan saaniiti. Haalii ollaa kiyyaa firaa firoo kooti. Tanaa jechisiisaa namaan toltu biitti. Hiriyoonni kan kee warri sii gadiiti. Yayaaneeti garree jireenya ilmaansiiti. Nutiin kuni edaa biyyuma maleetti. Jennee si komachuun keenya akkasitti. Wallee amma booda if garre fakkaatti. Hujii namootaatiin maqaa badde biitti. Jabaadhu biyya too maqaan sin badinii tuma dandayaani. Allahu Allahu Allah ya Rahmani, Allahu Allahu Allah ya Rahmani, mootummaan zalaalam teetuma aangooni suma dandeeyani. Akkanumaa wajjin jibbuu dadhabanne, jaalala nu jirtu ofumaa addan baafanne, dhungoo nu fakkaatti kan iciniinamne, dhihoo nu fakkaatti kan fageeffamne, jaalala nu jirru akkasii hubanne, namni waa lamaa fi biyya fin jaalanne, kan jalqabaa yooniif biyya sin hin taane, kan jalqabaa yooniif biyya san hin taane, dhufee itti galee asliif yoon himanne, yookiin dhama'aadha nama aqlii hin qabne, akkatti nuuf himan beeytonni gaafanne, lubbuu meeqa dhabne kan wareegamne, isii maxxanfachuuf dhiiga facaafanne, tanaan ja'a kunoo yaabboleeyyan diinii suma dandeeyani. Allahu Allahu Allah ya Rahmani, Allahu Allahu Allah ya Rahmani, mootummaan zalaalam teetuma aangooni suma dandeeyani. Dhiifama naaf godhaa yoon fagaadhe keessa, wanni na haaseessaa waanuma na keessa, lubbuleetu akka dideena dubbisa, yoon in dogoggoree qabaana sirreessa, yoona deeggartaniis ana jajjabeessa, sahaabaan nabiitu biyyaa fi jabeessa, nabiin rabbiitilleen tanuma nuuf ibsa, hoggaa madiinatti itti hammaatte rakkoon, yaa rabbi yoo ja'an nabiin gaafa tokko, makka isaaniif turte dahannoo fi irko, dinfiitiin baqatan dadhabannaan rakko, nabiin rabbiin kunoo akkana ja'anii suma dandeeyani. Allahu Allahu Allah ya Rahmani, Allahu Allahu Allah ya Rahmani, mootummaan zalaalam teetuma aangooni suma dandeeyani. Yaa rabbii makka jaalala siin habbuufte, jaalalti madiinaa hoggaarraa dhukatte, na jaalachiisi yaa rabbi si laaffatte ja'een nabiin rabbii isaa kadhate, biyya joollummaadhaan keessatti guddate, namaaf sa'aa isii isa mararfate, muka sii kutate biyyee sii taphate, nama sii jaalate afaan sii dubbate, jaalalti biyya isaa eega dhuka seente, ba'aan risaalaadhaa isaanitti dhufte, risaalaa tanaanii biitti isaan komatte, waan haaraya seete hin qeeballu jette, yoomisan qofaahu biyyaa isaan baafte, biyya tantoo je'e bakka erga jaalate, sahaabaa fudhate makkarraa fagaate, madiinaa dhaggale haarayaan qubate, makka irraanfachuun isaan jabaate, warri madiinaalleen yoo isaan jaalate, qabeenya dhiisiiti lubbuu yoom qusate, rabbirraa jaalatu hundumaa isaanii isa dandeeyani. Allahu Allahu Allah ya Rahmani, Allahu Allahu Allah ya Rahmani, mootummaan zalaalam teetuma aangooni suma dandeeyani. Sahaabonni nabii saalaan rakkannaani osumaa qabanii nama jaalatani, biyyaaf biyya isaanii sani dheebotanii hanga madiinaadhaa waliin makamanii, rakkoo guddoo boodaan jireenya baranii, bubbulaatumachiin jiruu dhuunfatanii, jireenya achiisan harka deeffatanii, rabbiif manaa baanaa rabbiin taheef saanii, milkii mana lachuu alchiin milkaawanii, rabbiitu dirmateef rabbiif dirmannaani, irraa hiike rabbiin rakkoo dilasanii, nasrii meeqaan tamaa erga goonfatanii, makka deebi'anii irra ol aananii, fatiin makkaa dhuftee kunoo akkanaanii, lolaan malee biyyaa saaniitti galanii isa dandeeyani. Allahu Allahu Allah ya Rahmani, Allahu Allahu Allah ya Rahmani, mootummaan zalaalam teetuma aangooni suma dandeeyani. Sahaabonni Nabii hundinuu gammadan. Muhaajiraaf Ansaarri hundi Makka seenan. Biyya Qureeyshonni boortaan keessaa baasan. Biyya isaanitti nagayaan dacha'an. Gammade namuutu hunduu mimirqaanan. Makka isaanitti nagayaan deebi'an. Abaa Bakri Umar Aliyyiif Bilaal faan takkaa harkisanii kaabaa dhudhungatan. Gariin isaa gad je'ee biyyeedha fuunfatan. Garii gaafa deemu ilmaan asit dhiisan. Miira onnee ifii karaa manaa fiigan. Firaaf aalii isaanii deemanii ziyaaran. Wayyaa biyya ifii tan keessa burraaqan. Yaa kan biyya fiirraa halaala fagaattan. Abshiiraa gammachuu kasii arkaa jirtan. Akka ifii fadhan qaama fiirraa hun arkan. Hoggaan achi ilaalu karaa buufattanii isa dandayan. Allahu Allahu Allah ya Rahmani Allahu Allahu Allah ya Rahmani Mootummaan zalaalam teetuma aangooni suma dandeeyani. Sahaabonni Nabii warri dur rakkate hiree Makka arkuu arruma arkate. Warra isaan rakkee hamtuutti hojjate. Biyyaa isaan yaase kaanis galaafate. Muddamtee jaratti waan goote yaadatte. Garii osoon tuqamin ifirraa baqate. Waan godhe yaadate ifumaa rakkate. Aalii ollaa dhiisee biyyarraa fagaate. Rasuula Rabbiirraa dilluu kaayaa turte. Abaa Bakri Siddiiq akkasitti tumte. Bilaal ibnu Rabaah azaabatti buufte. Azaaba duniyaa isa dhandhamsiifte. Haadha Ammaar Ammaar fuuldura ajjeefte. Eeysa seentamee waan san hunda hojjette. Tanaatu saan rakkaa arra muddamnaanii isa dandayaani. Allahu Allahu Allah ya Rahmani Allahu Allahu Allah ya Rahmani Mootummaan zalaalam teetuma aangooni suma dandeeyani. Dubbiitu naan maqee kararraa na dabse. Bakka manaa baanee fiyyoon si deebise. Erga Makka seenee Nabiin Rabbi cabse. Baara guutti ka'ee jarri waa balleeyse. Babbaroodee iyyee waan dur jara buuse. Badii dur hojjetan arra dirree baase. Gariin biyyaa bahee badii isaa dheeyse. Osuman tuqamin shororkaa buuse. Kaan nabiyyi dhaqee haala isaa faarse. Dhiifama gaafataa manguddootti geeyse. Booda Nabiin Rabbi walitti deebise. Jara kana waliin marii dhagaggeeyse. Jara mariisise gaafiitti dhiheeyse. Meekam waliin tahan haalaallu waliin suma dandayani. Allahu Allahu Allah ya Rahmani Allahu Allahu Allah ya Rahmani Mootummaan zalaalam teetuma aangooni suma dandeeyani. Kunoo akkas ja'anii gaafii gaafatanii mee akkam nu godhaa jettan silaasini arra harka kiyyaa keessa argamtanii naaf himaamee murtii murachuuf yaaddanii tola isaanii beekan Muhammad ilma isaanii durirraa si beeynaa nama taate jaanii tolaani beekamtaa dhiifama godhuuni ilma ilma keenyaa nuti obboleeyyani obboleeysa keenyaa nu dhiis ja'aniini. Kabaja namaa meeteenya laalini hoggaas Nabiin Rabbii isaaniin ja'ani izhabuu deemaadha dhiifama harkattanii deemaa carraaqqadhaa teeysani biyytini izhabuu wa antum xulaqaa je'eeni akkana kunootu kanagaa dhiifamni dhiifama godhuudha osoo dandayani kana Nabiin Rabbii kan isaan hamatani kan takka ilmi namaa isaan himatini gaaddisa rakkataa caayaa adliitiini gammachuun sabattee gaafa isaaniisani kan diinaaf akkanaa naaf himimee kaani irra haa jiraatu nagayni Rahmaanii isa dandayani. Allahu Allahu Allah ya Rahmani Allahu Allahu Allah ya Rahmani Mootummaan zalaalam teetuma aangooni suma dandeeyani. Makka tooyaa bakka biyya caaltu kaabaa musliimoonni fuulatti deeffatu karaa kee deebi'ee salaata salaatu mee ittiin deebi'aa dubbiin tiyyan dhumtu akka adda baatee namayyuufuu iftu gaafa Makka seenan nabiyyiin Rabbiitu gaafarraa yaa'aniin waa waliin fakkaatu fidateetii dhufee raayyaa biyya guutu waraana Arabni hin arkin takkaatu. Carraan si kuffisee si kaasuun hin haftu. Himeetiin hin quufne ilaalaa meeqat toltu. Makka seenee dhufe nabiyyiin Rabbiitu. Biyya irraa bahan nam lamaan baqatu. Leenca babbaroodee qabee nama nyaatu. Roorroo barbadeessee miidhamaaf owwaatu. Gaafa si moohee kan garaa si laaffatu. Seenaa tanaan himaa na dhagayi gurraanii isa dandayaani. Allahu Allahu Allah ya Rahmani, Allahu Allahu Allah ya Rahmani, mootummaan zalaalam teetuma aangooni suma dandeeyyaani. Jeeshiin Rabbii dhuftee hoggaadha qubatte, Makka afaan teessee bakka qaqqabatte, nam 10,000 ol abidda shidate, nama rifachiisaa halaala hoggaa laalte. Abaa Sufyaan dhufee firraa harka kennate, abbaa siituu qabee fidee mari'ate, waraana waan jiru firraarraa kadhate, rasuulatti fidee nabiitti dubbate. Umar arkee arraa dallanee mufate, nin ajjeesa je'ee hoggaan ni gaafate, nabiyyiin dhorkinaan firraarraa dhaabbate, bulee ganama isaa shahaadaa qabate, shahaadaa qarraree shirkiirraa fagaate. Hoggaasuma nabiin aangoo isaaf laate, nama mana kan kee seene najaa baafte, aangoo dhalaatee fi akkana je'eeni isa danda'an. Allahu Allahu Allah ya Rahmani, Allahu Allahu Allah ya Rahmani, mootummaan zalaalam teetuma aangooni suma dandeeyyaani. Tureetillee dhufee seenu islaamummaani dhiifama arkatee najaa baheenni, abbaas fuudhee ka'ee isaan qaceellaani, karaa rakkoo afaan geessee Abaa Sufyaani. Bakka garee gareen dabaruu waraanni garee gareen dhufaa jarri dabareeni, akka kana godhi nabiyyiin je'eeni, akka sirri galtuuf humniti isaanii hanga dhufee dabru nam 10,000 dhaabbate gaafataa ejjee abbaasiini itti himanninis takkuma takkaani rakkoo tana keeysaan osuma yaa'ani. Dhaabbatee ajaa'ibaa maali heddumminni garee takkaa dhufe tan hoggansisaani Sa'adii Cubaadaa ansaararraa, inni warra ansaaraati sahaabtichi kuni hoggaa deemee dhufe geeyse marsaan isaani lallabee waan je'een Abaa Sufiyaaniini, Abaa Sufiyaan laalee itti dubbannaani isa dandayaani. Allahu Allahu Allah ya Rahmani, Allahu Allahu Allah ya Rahmani, mootummaan zalaalam teetuma aangooni suma dandeeyyaani. Sa'ad akkas je'een itti lallabeeti, Abaa Sufyaan arkii dhufne gaa isinitti, arra keenya guyyaan kan kafalatuuti, Qureeshiidhaaf arra guyyaa xiqqeenyaati. Sa'ad akkas je'ee dubbatee isatti, nabiin Rabbii geenyaan dubbiin akkanatti dallanan nabiyyiin Sa'adii kanatti ja'ee, nabiin Rabbii ifii dubbateeti, guyyaan arraa kun waan kafalannuu miti, guyyaan arraa kun waa kafalannuu miti, yawmul marahamaadha, guyyaa dhiifamaati, kan xiqqeenyaatiimi, guyyaa ulfinaati. Tanatti hin dhaabbanne, tarkaanfii birooti, aangoo irraa fuudhe kennee ilma isaati, alaabaan kennamtee qeessii Sa'adiitti, innis hin mufatu aangoo ilma isaanii suma danda'ani. Allahu Allahu Allah ya Rahmani, Allahu Allahu Allah ya Rahmani, mootummaan zalaalam teetuma aangooni suma dandeeyyaani. Yaa seenaa dhiirotaa akka malee taate, anaa mitii osoo beekan si dubbate, bakka malee buutee narraa daadarkooyte, mataa dhaheetumaan gaggabaabsee kute, gaddiruudhaan fedhee osoo naaf mijjooyte, hanguma muraadaa qofaan keeysaa bute, fuulduraniin dhufaa yoonif naaf mijjooyte, ifirraa hin baasaa cittee natti hafte, eenyu quufa seenaa jaraasan dubbate, dirree isaan gaaxan jaarrachuun jabaatte, nuuf haa mijjeessugaa Rabbiin ol tahaanii isa dandayaani. Allahu Allahu Allah ya Rahmani, Allahu Allahu Allah ya Rahmani, mootummaan zalaalam teetuma aangooni. Suma dandeyaani. Erga Nabiin Rabbii biyya Makkah dhufe, sanamaa fi shirkiin hundinuu ni kufe. Muka 300 ol gabbaruun ni hafe. Rabbiin tokko tahuun nama hundaaf ife. Islaamummaan dhufe warri duraan rafe. Gariin maas ni jira kan Rabbiitti cufe. Rabbiin sitti hin cufu ifiif didee kufe. Wayyaa gammachuu ta'e namni gaafas dhufe. Milkii mana lachuu asii arkatanii suma dandayani. Allahu Allahu Allah ya Rahmani Allahu Allahu Allah ya Rahmani Mootummaan zalaalam teetuma aangooni suma dandayani. Wanni irraa fahamnu amma gabaabseeti biyya fi jaalachuun ellaanuu ni jirti karaa nabii rabbii sahaabaa isaaniiti. Isaan hordofuudha wanni qabnu nuti faana isaanii jala hordofuu sirratti anoo biyya tiyya maal narraa haajamti jettee yaadda'uudha keessoo kan keetitti namoota isiitiis odoo addan qoonnetti biyya waliin qabdan obboleessa keeti itti dhiisuu dhabu roorroo rakkoo isaati biyya jechuun biyyee akka godhan taati tolchinaan siif tolti namaaf sa'aan siiti ayyadarraa haadha jijjiiramti tanaan nan mul'ate laalamee isinii suma danda'ani. Allahu Allahu Allah ya Rahmani Allahu Allahu Allah ya Rahmani Mootummaan zalaalam teetuma aangooni suma dandayani. Akka seenaa keessa as oli dubbanne nabiin rabbii hoggaa dirqama isaa seene hanga galmaan gahu if duuban deebine balaa dhuftu hundaaf takkaan jilbiibbanne namootaaf rakkataa akka haraan banne jabaa laafaa miidhe akka waan isaan nyaanne biyya misoomsuudhaaf akka hin beeloyne akka namni biyyaa fi irratti hin rakkanne tokko nama godhuuf akka waliin dhabne hunda wal qixxeessuu waliin caalchisanii isa dandayani. Allahu Allahu Allah ya Rahmani Allahu Allahu Allah ya Rahmani Mootummaan zalaalam teetuma aangooni suma dandayani. Haayoo galmaan gayaa wamtuu san deebisu moohee irra aannaan reebee dhaheen cabsu daa'imman ajjeese biyyan barbadeessu dhiifama jaalatu dubbii qabbaneessu waan biyyaatiif malee tan ifiin fardeessu daangaa rabbii cabu wanni isaan aarsu qixaani hoogganu hunda wal qixxeessu osoo haqni jiru cubbuu booroon baasu aantummaa ummataa hojii mirkaneessu jechuun tana kunoo haa irraa baranii suma dandayani. Allahu Allahu Allah ya Rahmani Allahu Allahu Allah ya Rahmani Mootummaan zalaalam teetuma aangooni suma dandayani. Yaabboleeyyan kan koo warri na caqase dhiifama naaf godhi yooniin si dheereyse gama dhumaa gahee sirraa gaddiheeyse walgarra yoo rabbiin waliin nu deebise dhiifama naaf godhi yooniin si dheereyse dhiifama naaf godhi yooniin si balleeyse osoon beekin tasaa yoon si mufachiise na gorfadhaa yooniin safuu biyyaa cabse haasawa koo dheeraa asittiin gabaabse yoon toltuu qunname rabbii kiyyarraahi yoon hamtuu dubbadhe naaf sheexaanarraahi isiniin jaaladha wallaahi billaahi if godhuufi miti keeysuma kiyyaahi wassalaamu alaykum warahmatullaahi nagaya naaf ta'a yaabboleeyyan diini gabraa fi gabrummaan isinin tuqinii isa dandayaani. Allahu Allahu Allah ya Rahmani Allahu Allahu Allah ya Rahmani Mootummaan zalaalam teetuma aangooni suma dandayani. Allahu Allahu Allah ya Rahmani Allahu Allahu Allah ya Rahmani Mootummaan zalaalam teetuma aangooni suma dandayani. Allahu Allahu Allah ya Rahmani Allahu Allahu Allah ya Rahmani Mootummaan zalaalam teetuma Ulamaa'ii warra diin barsiisu hawaasa fi dukkanarraa baasu jazaa keessan rabbumaan baasu. Ulamaa'ii. Warra diin barsiisu, hawaasa fi dukkanarraa baasu, jazaa keessan Rabbumaan haa baasu. Faaruun teeysan naaf faaruma diini, isin faarsuu na feete lubbuuni. Kabajaan tee kabajuma diini, siin as gahe hadiisaaf qur'aanni. Hojiin kheyrii hojjaatu hawaasni, faana teetu mul'ata keessaani. Ol si fuudhee si faaye Rabbiini, darajaa tee ol kaase goytaani. Diinii duniyaa milkaawi waliini, jannatumaan jannata naaf seeni. Ulamaa'ii tan Rabbiin faaye, diin Islaamaa isiniin nuun gaaye, ifaan keessan bakka hunda gaaye, walif fidee waliin isin gaaye, diin hojjechuuf haalli siif mijjaaye, qadriin keessan dhugumaan ol taaye, galanni kee yaa Rabbii ol taahe. Da'waa godhii cimii jajjabaadhu, hawaasa kee balaarraa eeggadhu, du'a bahuu gariyyuu to'adhu, yeroo ammaa mudhii jabeeffadhu, kahii lafaa kahii tattaafadhu, jajjabeessi ofii jajjabaadhu. Ulamaa'ii warra diin barsiisu, hawaasa fi dukkanarraa baasu, jazaa keessan Rabbumaan haa baasu. Osoo ati gaafas bahuu baatte, mana keessan haatee bira hafte, firaaf aalii wajjiin bashannante, caayaa haadhaaf abbaa mi'eeffatte, eenyu silaa hawaasaaf hojjaate, hin hawaasaa eegaa toto'aate, hujii gaariif Rabbiin si filaate, hin dagamin bakka sanii kaate. Daandii tolchitan, karaa nu garsiiftan, dukkanaa nu baaftan, ifaa ibsitan, aduu haqaa biyyatti baaftan, hojii gaarii Rabbiin isin faaye, bakka guddaa fuudhee isin kaaye, jazaan keessan Rabbumaan ol taahe. Ulamaa'ii dhaaltuu nabiyyoota, isiniin kun bar dhugaa ni goota, Rabbi cimsee kan keessani boota. Bahaa dhihaa dawaa Rabbii goota, jaahilummaa ummatarraa kaafta, duraan qobaa qobaadhaan lafaata. Har'a kunoo haalli si mijaata, waliin dhuftee karoorsi akkaata, waliin dhuftee karoorsi akkaata. Ulamaa'ii warra diin barsiisu, hawaasa fi dukkanarraa baasu, jazaa keessan Rabbumaan haa baasu. Hubachiisi hawaasa waan beeyte, maatii teeti warri diin qabaate, maatii teeti warri diin qabaate. Ulamaa'iin warra diin barsiisu, hawaasa fi dukkanarraa baasu, jazaa keessan Rabbummaan haa baasu, jazaa keessan Rabbummaan haa baasu. Ulamaa'ii yaa ifaa dachiidha, isiniin kunuu dhaaltuu nabiyyiidha, jabeeffadhaa diin kanaaf mudhiidha, amaanaadha bakkaan gayadhaadha, hojiin isaa baay'ee ulfaataadha, ka'aa lafaa hawaasa kaasaadha, dammayxanii nullee dammaysuudha. Ulamaa'iin bishaan xurii baasu, ummatarraa waan hin taane kaasu, ifaa ibsee dukkanaa nu baasu. Daandii baasee karaarra nu buusu, laaltee gartaa bineensa nu yuusu, cubbuu marsee nutti duumessiisu. Isin malee waan jiruu kan kaasu. Karaa dhugaa kan addaan nu baasu. Karaa dhugaa kan addaan nu baasu. Ulamaa'ii warra diin barsiisu, hawaasa fi dukkanarraa baasu, jazaa keessan Rabbumaan baasu. Ulamaa'ii warra diin barsiisu, hawaasa fi dukkanarraa baasu, jazaa keessan Rabbumaan baasu. Ulamaa'ii warra diin barsiisu, hawaasa fi dukkanarraa baasu, jazaa keessan Rabbumaan baasu. Ulamaa'ii warra diin barsiisu, hawaasa fi dukkanarraa baasu, jazaa keessan Rabbumaan baasu. Faaruun teeysan naaf faaruma diini, isin faarsuu na feete lubbuuni. Kabajaantee kabajuma diini, siin as gahee hadiisaaf Qur'aanni. Hojiin kheyrii hojjaatu hawaasni, faana teetu mul'ata keessaani. Ol si fuudhee si faaye Rabbiini, darajaatee ol kaase goytaani. Dinii duniyaa milkaawi waliini, jannatumaan jannata naaf seeni. Ulamaa'iyyaata Rabbiin faayee, diin Islaamaa isiniin dhungaaye, ifaan keessan bakka hunda gaaye, walif fidee waliin isin gaaye, diin hojjechuuf haalli siif mijjaaye, qadriin keessan dhugumaan ol taaye, galanni kee yaa Rabbii ol taaye. Daawaa godhii cimii jajjabaadhu, hawaasa kee balaarraa eeggadhu. Du'a bahuu gariyyuu to'adhu, yeroo ammaa mudhii jabeeffadhu, kahii lafaa kahii tattaafadhu, jajjabeessi ofii jajjabaadhu. Ulamaa'ii warra diin barsiisu, hawaasa fi dukkanarraa baasu, jazaa keessan Rabbumaan baasu. Osoo ati gaafas bahuu baatte, mana keeysan haatee bira hafte, firaaf aalii wajjiin bashannante, caayaa haadhaaf abbaa mi'eeffatte, eenyu silaa hawaasaaf hojjaate, hin hawaasaa eegaa toto'aate, hujii gaariif Rabbiin si filaate, hin dagamin bakka sanii kaate. Daandii tolchitan, karaa nu garsiiftan, dukkanaa nu baaftan, ifaa ibsitan, aduu haqaa biyyatti baaftan, hojii gaarii Rabbiin isin faaye, bakka guddaa fuudhee isin kaaye, jazaan keessan Rabbumaan ol taaye. Ulamaa'ii dhaaltuu nabiyyoota, isiniin kun bar dhugaa ni goota, Rabbi cimsee kan keessani boota. Bahaa dhihaa dawaa Rabbii goota, jaahilummaa ummatarraa kaafta, duraan qobaa qobaadhaan lafaata. Har'a kunoo haalli si mijaata, waliin dhuftee karoorsi akkaata, waliin dhuftee karoorsi akkaata. Ulamaa'ii warra diin barsiisu, hawaasa fi dukkanarraa baasu, jazaa keessan Rabbumaan baasu. Hubachiisi hawaasa waan beeyte, maatii teeti warri diin qabaate, maatii teeti warri diin qabaate. Ulamaa'iin warra diin barsiisu, hawaasa fi dukkanarraa baasu, jazaa keessan Rabbummaan baasu. Jazaa keessan Rabbummaan baasu. Ulamaa'ii ifaa dachiidha, isiniin kunuu dhaaltuu nabiyyiidha, jabeeffadhaa diin kanaaf mudhiidha, amaanaadha bakkaan geeddaadha. Hujiin isaa baay'ee ulfaataadha. Ha'a lafaa hawaasa kaasaadha. Dammayxanii nullee dammaysuudha. Ulamaa'iin bishaan xurii baasu, ummatarraa waan hin taane kaasu, ifaa ibsee dukkanaa nu baasu. Daandii baasee karaarra nu buusu, laaltee gartaa bineensa nu yuusu, cubbuu marsee nutti duumessiisu. Isin malee waan jiruu kan kaasu, karaa dhugaa kan addaan nu baasu, karaa dhugaa kan addaan nu baasu. Ulamaa'ii warra diin barsiisu, hawaasa fi dukkanarraa baasu, jazaa keessan Rabbumaan baasu. Ulamaa'ii warra diin barsiisu, hawaasa fi dukkanarraa baasu, jazaa keessan Rabbumaan baasu.